بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نشر بقدرته البشر وصرف بحكمته وقدر، وابتعث محمدا إلى كافة البدو والحضر، فأحل وحرم وأباح وحظر، وابتلاه ربه في بداية النبوة بمداراة من كفر، فدخل دار الأرقم فاختفى واستثر. وصلوات الله عليه وعلى جميع أصحابه الميامين الغرر، وعلى تابعهم ومن تبعهم بإحسان على سنة والأثر. صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا على سيد البشر. أما بعد، قال لنا ربي باسمك لا لا نسرد ملك سكران كتجالا. الحمد لله يا ربي يا رحمن، موتي موت وني قفتار ديب سما نتاسف زي اللهم تإسلام إريكا نرقى جوتو بين قيمة شكري ربي جنة قلقلا قلما نبالا سراما كران ساكجيلا نسردان نملكسي كران كتجالا. الصلاة والسلام على أبا القاسم رحمتك تبوسي كان إنكم لرما أهل الأبساب تابعة هندما هند الرجرات أهل دين إسلام مؤمن توتك ينو غرغر يا رحمن برانو دابدو كان كما ناغما يا ربي مرغسي فياتا كريما إنجيرين يا إسلام ما نوتولج يا الله نسردان نملكسي كران كتجالا. الحمد لله سي أبان غلطا نمناتي كجيلتي تكا يوم جلتا كنو يتاسفتي في لمت أمتا أمة محمد جلا أمتا نبي چغاري أرغما رحمتا نما سامفانا بوهي وامل كيسي غوفتان نمني سانور في بريتي نادتا أمة ساني تو ربي في غلطا نمني ربي تمني هندي سان جلتا إيسا مررفتا لبو في جالا نسردان ملكسي كران كتجالا. قرآن ربي تياسان أسا جالو كران بيتي كران كرا جالو نمجا قلبي تنقفق سلالو نمني كان بري قردي مولالو وان كالقمي في كان قرآن لالو خلي فارديتي إسا الدنيا دالو كان جده إلهي كان كالك مالو كان ربي أجالو الرب ريفتلا نسري دانو ملكسي كران كتجالو. يا ربي يا الله قال النساء قفتا كراو في فدنا مكاو قودنا تاسف تدام سومة أنقهو أخبار الإسلام هم من دنده ربي قر مؤمنات نافقه akka hojiin kiyya rabbii jecha ta'u yaa rabbi hojii khayrii kan ragaanuu ta'u nun taasisin kan borragaanutti bahu namnati najaa baafte waa tokkolleen ta'u khayree nuufa ta'u yaa rabbi yaa Allah nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. سكدنا ربي باسمك لا لا نسردان ملكسي كران كتجالا. سيكوفا يا ربي موت من قرر نوكني تديني لزاوا هندرا ergaa uummataan ga'uuf na buufte karaarra jecha kamuu waan ati naa keessarra barra sheeriidhaan dubbachuu naaf kennite jarra waan harka kee malee hin argamne namarra wantan si kadhadhu yaa rabbi hundarra erga naa kennite hin fudhateen narra hamma lubbuttiin koo jirtu duniyaarra ittiin wal yaadachiifna waan khayrii taaterra yaa rabbi nu ummaysee nakkee faqiiqarra yaatelo gargaaran maluun matola nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Risaalaa rasuulaa facaasaa teenyu amma rabbiin nuu kenne ammuma dandeenyu ulamaatti adeemne warra hadhageenyu khayriirraa funaanne ummataa nageenyu waan gochuu dandeenyu dhiifnee biran teenyu karaan ittiin diinii khaddamuu dandeenyu baree diina islaamaa bakkayyuu nageenyu kitaaballee binnee wallaala harka keenyu kunis birdaawaadha dabarsaa teenyu qadruma dandeenyuun nu kaa'e rabbalaalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Galata kee yaa Allah kunoo har'a geenye waan ati nu laaffifte waliif himna teenye hammati mirgeessite barruudhaan kekkeenye nashkuruka yaa rabbi gurraa walii geenye gargaarsa kee malee takkaa maal dandeenye abdii qabna garuu bakka yaanne hin geenye waliif himna waan beektotarraa dhageenye gariis waan ijaan argine bira geenye ammuma dandeenyeen waliif himna jalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Assalaamu alaikum yaa jamaa obboleessa dhiiraa dubartiidhaan dhihoo fagoo keessa kan goote jireenya argattan duniyaa keessa meenaa dhaggeeffadhaa walnaa dhageessisa oduu khayrii qabu tokkoon si odeessa sochii uummata islaamaa jiru biyya keessa gammachiisuun dhabuu garii obboleessa nan hima waan rabbiin nutti arjoome keessa wanta himuu fedheef khayrii arganne keessa isa sichi argannuuf hamlee nu jabeessa sochii uummata har'aa yaada doome qarsa hamlee muumintoota hirribaa dammaysa deebise magarsa qalbii nama yaala nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Kanaaf kana dhabnee qofa nu deessinu dhabaa dhibee qofa waliin booressinu khayri ummata keenyaas mi'a barreessinu hamlee muumintoota akka jabeessinu ilmaan barsiifanne akka qopheessinu nutis akka seenaa gaarii galmeessinu bu'uurri barnoota akka mirgeessinu jedhe ummanni islaamaa of misoomsinu haa jajjabeessinu barsiifne wallaalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna rabbi biismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna rabbi biismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Ifaas deemu wahii fageenyatti agarraa yeroo dheeraan qabnu biyya duniyaarra hamma rabbiin nuuf kenne numa fakkarra khayrii facaafannu guyyaan keenya har'a itti fayyadamna hamma arganne carra waan gaarii mul'ata ummata keenyarra waamee wallagaha bakka adda addaarra ijoollee haadhaaf abbaa hin qabne gargaarra jedhee ilmaan keenyaaf madda ilmi ijaarra kana jijjiiramni argaa jirru har'a kanaafuu ilaahee guddifnee shaakkarra. Gooftaa waa hundarra kadhanna waan caalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Yaa Rabbi aangoonsaa waa hundaa ol ta'e galanni kan saati waa meeqanuu ta'e tahabiin ulamaa gariin ifa bahee tarii hawwii keenya bira ga'uu ka'e ummata islaamaa waamee wal gahe yaa Allah ummata sii jecha wal gahe dhiiraa dubartiidhaan waamicha dhagahe garii adeemee laalee qaamaan bira gahe intuuta khayrii irratti wal gargaaru bahe gammadee wal gahe fadlii rabbalaalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Alana rabbumaan nu milkeessuu qaba. Muumintoota walitti nuuf qabe ajaba. Bahaa fi dhiharra ulamaa jajjaba. Allahu akbar jedhe sagalee wayyaba. Duraan beektotumatu argaa wal dadhaba. Amma wal dheebotee wal arguu gaggaba. Quxisuu tangafaaf mataa fi qaqqaba. Ummanni jara argee gammachuu of dhaba. Walitti gajjigee qabaataa fi dhabaan. Islaamni wal gahee nagadamte qabaan. Tola rabbii jaba. Thumma alhamdulillah nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Alana waan takkaa hin ta'intu tahe, ulamaa kan umriin 100 gahuu ka'e, kan ilmii barsiisurra bara 50 taa'e, waamicha islaama halaalaa dhagahe, qaamni dulloomus yaanni dargaggeessa tahe, gurguddaa ulamaa wal guurratee ka'e, ummata waammatee birmannaaf ol ka'e, manguddoof dargaggoo baharraa ol yaa'e, fagoo sanaa ka'e dhufee biyya laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Kanafaat walana hamle ummataa ta'e, ummanni wal argee gammadee wal gahe, alhamdulillahi mooticha ol tahe, yaanni bahaa dhihaa fidee waliin gahe, gooftaa umrii jaraa dheeresse har'aan gahe, bu'aa ilmii jaraatu ifee dirree bahe, yaa namni dhagahe jedhi alhamdulillah, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Yaa Rabbi, umrii ulamootaa nu dheeresse, hamma taa'uun bareedu ati nu teessise, maqaama bareedaatti jara ol nu kaasi, yaada jaraa guddoo sana fiixaan baasi, gufuu fi gufaa ta'e Rabbi jalaa mayse, barsiisuu faamsiisuu irratti nu kakaasi, hojjetanii hojjechiisuu nu si'eessi, ilmaan islaamaallee ilmii nu deebose, qara'ee faamee hojjechuu beeksisi, diinii keeysisi milkeessi, yaa mawlaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi biismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi biismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Yaa Rabbi, nu milkeessi, abbaa rahmataa, ummanni wal ga'ee haajaa sitti mataa, bahaa kahee dhiyatti wal iyyaafataa, keessa deemne laallee dambalee ummataa argee daara bahee ijji ulamoota kaan dhaabbatee booha, Rabbi ofii galataa, Rabbiin kadhaa jaraa yoom lafatti gataa, herraa balataa keessa jaraa laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Ummanni keenya wal keessa deemeen barree, wal dhagahuu malee kan waliin agarree, sochii laaftuu miti yoo qalbiin fakkarree, takka hojjetamnaan illee waan agarree, abbootii keenyaanis hojjetameen tarree, qoranne dadhabne takkumaan agarre, seenaa jalqabaatii duraan hin dabarre, kanaaf Rabbi keenya guddifne shaakkarre, hin deddeemne agarre baadiyyaa magaalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Bitaa mirga deemne agarree ummata, ummata islaamaarraa gammachuu mul'ata. Keessumaa simachuuf dhiiraa dubartootaan gariin akkuma ta'u wallaale fakkaata, dhugaadha gammachuu waan amarkaa gata. Allahu akbar jedhaa si fajjikaata, yaa Rabbi, ummanni kun diinii kee jaallata, ni'maa kee tarjoomi, yaa abbaa rahmataa, haqeef tattaafata fi yawmin wa laylaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Bara dheeraa utuu waliin argin ture, gariin abdii dhabe erga garaa mure, kunoo jidduudhumaan nuuf argame hireen, utuun beekin hijaaba jidduu keenya jire, ummata yeroo dheeraa wallee botaa ture, iji muumintoota kan duraa wal daare, rahmaa wal nu agarsiise, jiddumaan nu fure, yoonni namaa hire maaluu numa tola, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi biismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Walitti dhufeenya khayriin nuuf haa ta'u, ummata Rabbii jecha waame wal dhagahu, tokkummaan ummata ifa nuuf haa bahu, yaada tokko yaa'ee dubbii wal dhagahu, jazaa jaraa yaa Rabbi jannata haa ta'u, maqaa kee gaggaarii sana sitta ta'u. Yaa Allahu, yaa Allahu, nu gargaari, yaa Mawlaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Rabbiin ummata kana muraadaan aga'u gammachuu haala nahan himuu hin danda'u. Ulamaaf ummanni akkana wal gahuun kun fedha Rabbiiti, namni waan danda'u akka afaan ummataa nasriif karaa haa ta'u. Namuu qooda fudhate waanuma danda'uun agarree dargaggoo khidmaadhaaf wal ga'u. Daawaan biyya keessa akka nuu faca'u, akka sochiin kun biyya hunda wal nuu gahu. Himaa haadha gahu beekaa fi wallaalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Khidmaa diin Islaamaa hamma umrii keenya, yoo Rabbiin nu laaffise siit hojjechuu teenya. Du'aa yaa kadhannuuf yaa ummata keenya, akka Rabbiin nu tiisu dargaggoota keenya. Diiniin kaddamamee dhiiraaf durba keenyaan, jara dura jira waan khayrii dhageenyaan, akka ta'uu qabnu jararraa dhageenya. Diiniin akkam bareeda dargaggoo wal geenyaan, jara tattaafatan agarran nageenya. Duris jaraan kaddamame diiniin keenya. Yaa Rabbi, nu tiisi biqiltoota keenya, kan rafees nu dammeessi. Yaa Rabbi keenya, gammadoodhaaf teenya arguu qabne jalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Deemsi khidmaa diiniif dargaggoodhaaf galtee, ijoolleen keenya har'a akkas tattaafatte, galata kee yaa Rabbi amma of nuu barte. Misooma diiniitiif wal bira dhaabbatte, ulamaan durfamte suuta deemuus barte. Atoo yaabboleessaa yaa kan of dagatte, Rabbii kee biratti mee maal kan sabatte? Har'a of yaadadhu, kaleessi dabarte. Yoo dubbiin si galte qopheeffadhu galaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Rabbiin nu gammachiisuuf natti fakkaata yeroo laalu kana harakaa ummataa. Halaalaa wal waamee walitti birmata, wal gahee Rabbi isaatti asii ol iyyata, madda barnootaatiif gumaata hiixata, waan Rabbi isaa kennee guduunfaa hiikkata, kaan waan kennu dhabee Rabbi isaa kadhata, kaan uffata firraa baasee achiitata. Dhiiraaf dubartoota, beekaaniif wallaalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Ummanni keenya har'a wal baruu jalqabe, zabanni isaa ture dur erga wal dhabe, sanyiin obbolummaa faca'uu jalqabe, ummanni wal waamee walitti lallabe, wal yaade wal argee wal quufuu dadhabe, galanni kan Rabbiiti walitti nu qabe. Takka maal dadhabe, humni kan isaa caalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Waamicha dhageenye bakka adda addaa dhayne, muuminni walitti qabamnaan gammanne, alhamdulillahi dhaquuf hiree arganne, bakka arguu dadhabnes garii odeeffanne, agarree ummataa diiniif waan kusanne, bakka khayriin jiru waa kennuun ifanne, hanguma humna isaa qooda keessaan namne. Yaa Rabbi, siif kenne kenniifi waan caalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Gariin kan mana ofiittumaan hambifanne, loon faayaasee fidee waan takkaan eegamne, walitti gannaqee kan lakkoofsa hin qabne, ummata kanarraa wanti nuuf hamne, akka inni nafsiisaa diinirraa hin qusanne, haqiiqaa imaanidha keesseen onne. Kanaafuu of kenne diinisaa jaalalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Rabbi nama ofii meeqa nu agarsiise. Amni fagoo tahuun yoom addaan nu baase, ummata fageenyaa walitti nu yaase, dhalootaaf fakkeenya tahuuf karaa baase, gariin karaa irratti ummata dhaabsise, keessummoota islaamaa dhaabee boqachiise, namoota meeqaatam nyaachisee obaase, jaarsotii dadhabaa haara galfachiise, obbolummaa islaamaa simannaadhaan ibse. Dubbiin qabeenyaa miti, mana qalbii jeese, hundaa gammachiise, gammachiisi. Allah, nasriidhaan nu milkeesse, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi, bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeesse, karaan keetu caalaa. Nigdiin khayriin qabeenya qofan barbaadu, qabeenya jechuun barooma markaa qabdu, humnas ta'e horii, beekumsa ogummaa keessaa tokko dhabdu, hanguma dandeettii qalbiin illee yaaddu, kanatu gamnummaadha nama akki barbaadu. Namni karaa Rabbiitti khayriin agatu, addunyaa akhiraa kan ni gammadu, dhaloota waan gaarii lafa kaa'u yaadu, birhaan na'u mangadu, daandiinsaa qajeelaa, nasriidhaan nu milkeesse, karaan keetu caalaa. Himeen fixunuman gaggabaabsa malee, isa kamiin himee kanniisu wallaale, namoonuma bohaa ija wal ilaale, tokko kan qalbii koo naraase akka malee, hin qabu waan biraasaa tokko malee, isidhuma islaamaaf gumaachuu kajeele jedhee kennee galeen Rabbii koo kajeelaa, nasriidhaan nu milkeesse, karaan keetu caalaa. Yeroon harkifatee fuulaas kajeelee, karaatti foolatee isaan harkatti dhalee, jabbii waliin fide Rabbiif kennee gale, jaalala goofticha argachuu kajeele, oduun sa'in namticha waameen jallaale, jajjabaatee hamleen namuu kana laalaa, nasriidhaan nu milkeesse, karaan keetu caalaa. Burqaa ilmi ijaaruuf yatiima gargaarsa, muuminni wal gahuun gargaarsa mataansa, caalaa walumatti dhufuudha hajaansa. Inni kan gammachuu imimmaan lolaasa, galata Rabbiisaa qaqqabee asaasa, gariin gammachuudhaan gunguma kophaasa. Kaawwaan kennu dhabee mimmaan dhangalaasa, yoo ijaan ilaalan garaa nama raasa, gariin bo'u malee waan danda'u haasa, nama ijaan argee beeka akkaataasa. Ammataa mataasaan hima saafe caalaa, nasriidhaan nu milkeesse, karaan keetu caalaa. Walitti adeemaa fageenya isaa feessa, gumaata islaamaa guduunfatee keessa, gammachuu gariifaa maalittan fakkeessa, haadha ilmootti fiidu yoon jedhe dhageessa, akkasiin taatu beektu gariin obboleessa, akkasitti ummanni adeema wal keessa, siif achi deemne ilaalle biyya keessa, agarree mirkaannee naannoo adda addaa keessa, akka waan dur wal beeku namatti fakkeessa, boohaa wal simatee boohaa wal gaggeessa. Rabbiin nu milkeessa jedha, inshaa Allah, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi, bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi, bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Yaa Rahmaan, nu rahmati waan nu si kadhanne, yaa mootii, waan namni kadhate waa kanne, ummata diinii keetiif waan qabu kenne, itti dhangalaasii qabeenya amma hin qabne, yaa mootii, kenninaan si jalaan irranne, akka jarri lamuu waan kennatu hin dhabne, itti arjoom yaa Rabbii, kan fuudhamee hin dhumne, addunyaa akiraa kan hin rakkanne. Rabbi si kadhanne, qabeenyi kee caalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Yaa obboleewwan koo, dhagahaa gabaasa, akka ummanni keenya jaallatu Rabbiisa, yaa Ilaahi, irraa nu haqi zambiisa. Diiniidhaaf alarraan eeggannu gargaarsa jedhee wama uffate jiru ofirraa baasa. Dubartiitu warqee faaya ofirraa yaasa. Diiniin gad dhaabbannaan duniyaan maal abbaasa. Nama Rabbiif kenne isatu badhaasa. Nagaddee gabaasa guduunfatte galaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caala. Ajabaka hunda himna jechuu teessaa waliin geenya, alhamdulillahi tola Rabbii keenya, durillee seenaadhaan himamnaan nageenya. Ajaa'iba gumii dubartoota keenya, warqii akkas jaallattu yaaftee lafa keenyaan, diiniif gumaachinaan agarre jageenyaan. Du'aa'ii kadhannuuf obboleettoowwan keenya, Rabbiin nuuf dhagahaa beeka haajaa keenya. Achitti tawfisuu dahbasa jabeenya, duniyaattis gammachiis diiniin bakka keenyaan. Yaa Allah, situ beeka hunda haajaa keenya, inshaa Allah keenya nu milkeessu mala, nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caala. Alhamdulillahi waan Rabbi nuuf kenne, yaa namticha waan qabu Rabbi isaatii kenne, yaa Rabbi tarjoome muumina waan qabne, yaa Rabbati kenniif namticha siif kenne. Kana dur seenaadhaan himnaan dhaggeeffanne, taarika Islaamaa duraanii yaadanne, hadiisa Rasuulaa himnaan dhaggeeffanne. Jara karaa Rabbii irratti duniyaa kenne, Rabbiin jaraaf kenne fi maqaamil haadhaa, nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caala. Gaafa duula Tabuuk taarika odeeffanne, Abaa Bakreen waan qabu hunda fidee kenne. Rasuulli gaafatan maatiif waan hambifne jedhan, maatii kiyya Rabbiif Rasuulatti hin kenne. Walakkaan waan qabu Umar fidee kenne. Seenaa dur kana faayimamnaan dhaggeeffanne, har'as numa jira muuminni nabamne. Rabbii si qabaannaan waan biraa maallamne jedhee Rabbiif kenne, kan boriinaaf caalaa, nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caala. Numa jira namni Islaama jaallatu, Rabbiin nu haa taasisu nama keef dhaabbatu, nama bakka jirutti diinii khaddamatu, yoo nu taane ummata khayriin agadatu, ummata akkas waamee wal bira dhaabbatu. Yatiima ilmaan keenya nam tokkoon fudhatu, sabiyyiin wallaaltuun akka malleen taatu, nuyi wal gaafatu, wal bira dhaabbatu, aduwwiin qaawwattiin nu seenuun argatu. Kanaafuu tokkummaan keenya jabaatu, Rabbiif jecha taatu, bu'aan boriif tola, nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Faannummata kana rahmatuma ta'e, khidmaan diin Islaamaa yeroo masaa gahe malee, juhdiin namaa waan fidu dandahe. Erga namni walitti dhufe addaan yaa'e, nama meeqaan meeqa kan Islaama ta'e, kaan ijaan hin argee, kaan himnaan dhagahe. Faannummata kana khayriif guddaa ta'e, hamma kee barbaadu diiniidhaan wal ga'e. Baay'eetu milkaa'e qabate karaa caalaa, nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Hizbi Rabbiif jecha waamee wal dhagahu, na wallaale ummata kanaaf waanan tahu, ummata diiniidhaaf akkana dhamahu. Yaa Rabbi, walitti fufanoofa ta'u, jalqabee muuminni dubbii wal dhagahu. Yaa Rabbi gooftaa koo, galannis yaa gahu, sooressaa fi hiyyeessaa yeroo akkas wal gahu, dhiiraaf dubartiidhaan ji'a hundaa yaa'u. Ummata kanaaf mee ammaal koo haa ta'u, lubbuun koo fidaamu mintoota haa ta'u, dhabee waan an ta'u ni'maa kana laalaa, nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Rabbiin kiyya gaariin naaf araaramu gaafan badee kiyya fuula isaa dhaabamu tolanni naaf oolee gaafan gaafatamu yaa Allah naaf oolchi gaafas khasaaramu ummata akkas qalbiin na jala raafamu waan biraan seenaa wanti inni haajamu jaalala diiniitiif akkas dhaabamu ahwaalli biyya duniyaa kun hin beekamu yaa Rabbi na eegi waan narraa eegamu Odhiiseen deeme utuu garaan na raafamu. Isin kadheenamu awfiili wajhillaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Fuula isaa dhaabamu. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Hizbi Rabbii jecha waame wal dhagahu na wallaale ummata kanaaf waanan ta'u. Ummata diiniidhaaf akkana dhamahu yaa Rabbi walitti fufanuufa ta'u jalqabe muuminni dubbii wal dhagahu yaa Rabbi gooftaa koo galanni si haa ga'u sooressaa fi hiyyeessaa yeroo akkas wal gahu dhiiraaf dubartiidhaan ji'a hundaa yaa'u ummata kanaaf mee ammaal koo haa ta'u lubbuun koo fidaa muumintoota haa ta'u dhabee waanan ta'u ni'maa kana laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Rabbiin kiyya gaariin naaf araaramu gaafan badee kiyyaa fuula isaa dhaabamu tolanni naaf oolee gaafan gaafatamu yaa Allah na offolchi gaafas khasaaramu ummata akkas qalbiin na jala raafamu waan biraan sahinee wanti inni haajamu jaalala diiniitiif akkas dhaabamu ahwaalli biyya duniyaa kun hin beekamu yaa Rabbi na eegi waan narraa eegamu dhiiseen deeme utuu garaan na raafamu isin kadheenamu awfiili wajhillaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Yaabboleewwan koo waan baay'een of sodaadhe yaa kan funyoon diinee walitti nu hidhe yoon xiqqaatuun beekin jecha waa gufadhe ani ilma namaati yoo waa mucucaadhe namni islaamaa natti mufachuun sodaadhe natti maana gorsaa yoon waa mudadhe kanaafan jabeesse du'aa'eedhaan madde Rabbii kootti madde teknikan isaa caalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keeti caalaa. Obboleewwan qalbiin na jala dhame namuma faayidaa wayi qabu na sehe ana tof beeka kan ta'e faayi ta'e rabbi ture naa kenninaan naasee malee yooman nama waa fayyadu ta'e rabbiin na laaffisee gooftichi ol ta'e sagaleen gongomoo rabbi narra kaa'e wama rabbiin na laaffisirraa naasa'e yoo namni dhagahe waa fayyadu mala nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Ummanni nama waa beeku faana sehee an bakka islaamni turture waa xiqqoo dhagaye bakka jarri kahee bakka jarri gahee. Arra bakka jirru yeroo laalee ka'ee waan waliin argine addaan fagoo ta'e wallaalumaa wajjin qalbiin na dhama'e hamma rabbiin na laaffise irraa naasa'e sagalee lallabee gurraan isin gahe namnis naaf dhagahe kunoo alhamdulillah nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Fahmi diinii dhabni yoo taane wallaalaa beekumsa nuu kenninu baafadhu jalaa. Subhaanaka Allahumma jalla wa ta'ala mootii mootowwanii faarfamuun si mala namoodeenii kana ni jaallata haalaan yaa Rabba akkuma dur nu taasis rijaala milkii duniyaa akhiraa karaan keetu caala dhukkuba makhluuqaa qur'aanatu yaala murtiin keetu caala isa duniyaa dhaala nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caala. Deddeebinee Rabbiin galata galfannaa ummata akkas diinii kee jaallatu qabnaa haalamma jiramuun fuulduratti adeemnaan dhaloota boodaatiif har'umatti yaannaan ilmaan keenya waa baratte ol nuu kanaan magaalaa barnoota bakka hundatti dhaabna. Rabbi yaada tokkoon walitti nuu qabnaan dirqama rabbiin keenya nurra kaa'e qabna harka wal qabanna biyyaaf tola hoollaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caala. Of nuu qaba rabbiin nuti isaaf of qabnaan abshiraa ummataa milkaa'uudhaaf deemna kaleessa yaadataa boriifis waa yaanna. Waan ummataaf bu'aa buusutti wal waamna inshaallah waan gaggaarii walii dhaamna galata ilaahii wal jalaa waanna numti rabbiif jenne tola walii yaannaan yaa rahmaan si qabna waan biraa maal dhabna milkaa'uudhaaf deemna rabbiin numaaf tola nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Yaa Rabbuudhaan khayree kun nuuf banamu hiyyummaan kun jidduu keenya hafuudhamu hin agarta mu'mina diiniidhaa cinqamu akkan akkan taane tahee argamu yoo sunnaa ta'ellee keenya fattanamuun gahee waa'een keenya kun nuuf halaalamu yaa Allah rakkoon keenya si malee ni hiikamu ni beeyta hundumaa waa lakkaa'in himu rahmaan yaa rahiimu nu sirkaa kajeellaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Yaa Allah yaada keenya bakkaan nu gahe qabeenya kee muumintoota harka nu kaa'i nu dahiifa keetii atumna nu ta'e si malee waan qabnu mee mala nu dhahee abdii kee carraayina karaarra nu kaa'i ilmaan keenya bakka gaariidhaan nu gahi jaalala islaamummaa qalbiirra nu kaa'i ridaa kee barbaanna rabbi yaa ilaahi yaa tirkoo nuuf ta'e nu sirkaa kajeellaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Yaa Allah duumessa roobu nu taasise biqila waan facaafannu nu nyaachise tokkummaa dheebonne tokko nu taasise bishaan imaaniidhaati nu obaase ilmiidhaaf ulamaa bakkayyuu nu baase kullee ilmaan keenya ilmi nu laaffise haqqii nuuf dhaalchise nuuf beeksise wallaalaa nasriidhaan nu milkeesse karaan keetu caalaa. Gari ummata islaamaa diiniitu galeefe duniyaarra jiraachuun boriif qophaa'uufi diini namaa naadhaa cimsee eeggachuufi as taa'ee jannata jaarratee deemuufi kanaaf wanti inni hojii khayrii dorgomuufi atoo yaabboleessaa qonni kee maaliifi meelaalee waan muumin akkas taabuufi wanti inni jiraatuufi kullee rabbumaafi waan bortaatu gaafi deebisuufi jalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Rabbiin keenya kan waa hundaaf hirkaa qabu takka muumintoota ardii isaarraan dhabu kan waqtii isaa hundaa rabbumaaf taabu kan hamma humna isaa diinii isaa ol qabu kan ummataaf yaadu waan gaarii asabu Kan khayrii kuufate Rabbiin biraa qabu, Rabbiin takka muumintoota akkasiin dhabu, kan addunyaa kana bu'aa gaarii qabu, kan khayrii kasabu qaba. Rabbal haalaa nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caala. Wanti yeroo hundaa natti ta'e yaada, qooda koo wallaaleen kophaa taa'e aadaa. Diiniin nama hundarraa qooda ofii barbaada. Waa wal gaafannamee gaafii nama hundaa, yaa dheeraa dubartii jamaatiin naa guddaa. Of gaafadhee dhabeen simbiraa barbaada. Jireenya kee keessa maal buufachuu yaadda? Waan diiniif gumaachitu mee maal harkaa qabda? Diinii kanaaf khayrii maal hojjechuu yaadda? Atoo Rabbiin biraa milkaa'uu barbaadda. Maal hojjattee qabda? Ol kaayyatte jalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Waan ofii hin qabne gaafachuun naman dhibu, yeroon khayrii guduunfadhee lafaa dhabu, yeroon of gaafadhee deebii tokko dhabu. Ofii dhabus isin yaadachiisuun dhabu, yaabboleewwan amriin diinii nu haa dhibu, diiniiwwan namni hundi keessaa qooda qabu. Nam beeka akka Rabbiin gabroota hedduu qabu, namni Rabbi jecha khayrii lafaa qabu. Jira kan khayrii hojjechuuf yaada qabu, nama waan hojjeteef waan hojjetu qabu, kan diinii Islaamaatiif waan gaarii asabu. Rabbiin nama akkasii bira nu haa dhaabu. Gooftaan waan dadhabu nu milkeessu mala, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Wantan gaafadheef natti taanaan gaafe, dhaga'i muumintoonni, wanni taabuufi amaana rasuula Rabbii eeggachuufi. Inni kan qarahee baree barsiisuufi, gareen kasbii halaalaa walitti qabuufi, karaa Rabbii irratti geessee kennatuufi, faqiiraaf miskiinaa ittiin gargaaruufi, inni kan barreessee kitaabaan kaa'uufi, akka akkiin hin banne dhalootaan gahuufi, gaafii Rabbii borirraa najaa bahuufi, yaa wantan kalqameefi kanaafi kanaafi jechuutu galeefi. Nisaa'an warii jaalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Wanti namu qooda ofii baatuufi, hundinuu badhaasa Rabbii argachuufi, nagaan fuula Rabbii isaatiin wal gahuufi, hundinuu qooda isaa kenname laafaafi, inni kaan nafsi isaa diiniif gumaachuufi, irra caaltuu boota ittiin argachuufi. Atoo yaa nafsi qoqonni kee maaliifi? Wanta ati jiraattuuf siif hin ooltu gaafiin. Jireenyi kee maaliifi? Of gaafadhu malaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Mu'mina xaa'aa Rabbii isaa irratti of qabu, badhaasuuf ta'a waan qopheesseef qabu. Namuutu beekee waan jennan ni qabu. Silaa kennee fitaa waan horatee qabu. Jireenya akhiraa lamuudhuman qabu. Yaa gammachuu nama bakka dhaqu qabu. Kanaaf dura bu'ee ergata waan qabu. Mindaa gaariin dhabu. Dhangaa Rabbii dhaalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caala. Yaa kan biyya duniyaa waan guddaa tasabu, of dagataan namaa waan borquban qabu. Womaasii malee garaa jaan qabu, garuu deemuuf taha waa baallaman qabu, haraamaaf halaalatu walitti qabu. Bor akkamiin tahan waa tokko san dhibu, duniyaa lafa tuulus yeroo dheeraan qabu. Gaafa guyyaan keenyaan daanyaan isa qabu, baallama isa gahee inni of quban qabu, dirqamee ol kahaa deebi'utti hin qabu. Waan horatee qabu nama biraa dhaalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caala. Nasihaata nuti tarkaanfanna hamma yaa obboleewwan kiyya yaa ummata islaama kasbi halaal taate kasabuun dirqama. Bakka gaariidha yoo dhufe bakka gaarii deema duniyaan karaa maqee muuminaan xaarama maalsaatu babbadee maalsaatu harama yoo jettan ilmiidhaaf ulamaatti juma hubachuun dirqama wal makachuun malaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Horii qulqulluudhaan waan gaarii ijaarama kanaaf horatanii xaaruun dirqama. Hojiin diin islaamaa qabeenya taajuma bu'aas argaa jirra yaa ummata islaamaa dirqama misooma qaba ummanni islaamaa diiniitu waajuma qabeenya halaalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Duniyaa xaaruu jechuun nama qalbeeffate waanan jechuu deemuu nama dhaggeeffate garii keenya biratti horiin kun salphate yoo dikka dhagahee dammaqee toobate nama islaamaa jira kan ribaan dhuunfate of wallaale moo islaama ta'uu ofii dagate yaa gaafii borii maaluma kaayyate walitti laakkate haraama falaalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna rabbi bihismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna rabbi bihismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Ribaa kana rabbiin quraanaan seerate namtichi maallaqa ribaa liqeeffate waan rabbi isaa kenne qabsiisee fudhate namni waan qabsiisuu hin qabne yoom yaadate beekaati moonna keenya waan rabbiin dubbate. Yaa nama maallaqa ribaa liqeeffate rabbii wajjin waraana walitti banate jecha kiyyaa miti quraana dubbate eenyu akka injifate walumaan ilaallaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Yaanni nama garii waan nama ajabu garii ribaa halaala taasisuu asabu. Jarri liqeeffate ittiin waa kassabu dhagaa yoo gaafatan deebii jarri qabu kennuutu hin taane malee fudhachuun waan qabu akkas jedhuun dhagahe waan nama ajabu kennuun akka hin taane garuu quba qabu fudhachuun akka ta'u daliila maal qabu jechi kun kan seerri islaamaa ittiin cabu haraama kassabuuf fakkeessuuf halaalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Yaa nama haraama halaala taasisu dubbiin kun waan diinee keessaa nama baasu liqeeffachuu caalaa kan nama yaachisu waan rabbiin rasuulli nu dhorkan taasisu yaada kana rabbiin najaa nu haa baasu yoo qalbiin laalan waan nama ajaa'ibsiisu inni kennuu dhoowwee fudhachuu taasisu abbaan yoo rukutee baruuf hin hambisu yaa nama horii ribaa ilmaan fi nyaachisu meesiyaa yaachisu gaafiisii galgalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Qawli nabii hamma sadiif ni dubbate jecha nabii taanaan malee jechuun natti ulfaate. Dhagahiyaa kan rabbiif rasuulatti amante namni dhaqee horii ribaa liqeeffate ribaa keessaa xiqqoon hadiif ni dubbate akka nama haadha ofii ni gaa hidhate utuu natti ulfaatu afaanii na baate. Naan himamutu jecha nabii ta'uu baate dubbiin liqii baankii akkana hammaate rabbiin araarfadhu yoo islaama taate yoo tikansaa taate siif dhiisaadha maulaan nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Bakka adda addaatti argee garaa koo na nyaate, dhageesse akka dubbiin ribaa kun jabaate. Kanaaf fudhu yoo waan qoricha siif taate, zakaan isaan tahuu yoo hammam kennate, sadaqaan isaan ta'uu yoo hammam saddaqate. Rabbii kee sodaadhu yoo islaama taate, har'aa bor hasaaraan akkana jabaate. Haasittuu hammaate itti buhee balaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Rizqii dhabaaf takkaan fuudhamne ribaane, Rabbi mana gaarii keessatti ijaarraane. Waan baankiin qabsiisan kan biraas taanaani, shari'aatti duulan kenna Rabbiitiin. Har'aa bora ta'uu duniyaarraa deemtanii, Rabbi isin khallaqee wal gahuuf teessanii. Maal deebiin keessanii of gaafadhaa malaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Akkanaan nu gorsaa shari'aan islaamaa, zambii gurguddaa jaadhamne amma wallaala jechuuttis guuteera ulamaan. Beekumsi mirgaahee jira zaban ammaa, haraama ta'uusaa dhagaye kulleen namaa. Rakkina jireenyaati yoo jetta yaadama, waan fakkaatu miti yaa ummata islaamaa. Namni zaban ammaa ni beeka irra caalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Akkamitti haramaan rakkina bahamaa? Hiyyummaatu dhufaa, bultiin gaddeegama. Ribaan liqeeffanne rakkataan takkuma, waan qabsiisee fudhatu qabaachuun dirqama. Qabeenya Rabbiitiin diiniinsaa diigama. Waan Rabbi isaaf kenneen shari'aatti duulama. Mee waan rakkinni taate dhagayyaa namaa, mee rasuula Rabbi ilaalaa yaa jama. Salawaatullaahi wasallim tasliima. Waan jarri dabarsan gaggabaabseen himaa, saahiboota wajjin ashraf alkuramaan yaadachiisuudhumaaf waa fayyaduun malaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Karaan nabiyyichaa hundi isaatu khayree, nuuf barnoota daandiin isaan bahan marree. Dhagayseefani maa ajaa'iba sabri, rakkinni jireenyaa jabeeffatte amri. Haalli biyya duniyaa keessa dabre jarri, karaa Rabbii keessatti guduunfatan sabri. Rabbiif jecha marri waan ta'an ilaallaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. الصلاة والسلام على سيد البشر، نبي حالما تأم فكي صبره، أما اسمه ثاني صديق الأكبر، فاروق وجنجر سيدي عمر. Mee waan jarri keessa dabarfatan garee, erga Madiinatti godaananii jarri, bultii Makkaatti hafee cufamaadha karree. Rakkatanii marri yerootti hawwalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Hin dhabne dhiyeessanii adeeman qabeenya, bakkaan gahuuf yaa namni Rabbii keenya. Namni ergamaan Rabbii hin taane fakkeenya, wasfeen qabu bakki inni jiru fageenya. Ergamaan Rabbicha Muhammaduun keenya, Yasribiin keessatti jalqaban jireenya. Madiina rakkattuudha waan qabdu qabeenya, itti jabeeffattee rakkinni jireenya. Yaa ummata keenya, mee of biratti ilaalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Si kadhanna Rabbi bismika laalaa, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caalaa. Rabbi jecha dhiisanii bahan mana gaarii, qabeenya dhiisanii adeemanii marree. Sooressi waa qabuuf miskiinni fageerri, jiruu keessummummaati meelaalaa yaa jarri. Gaaf tokko yeroo malee sayyidi Abaabakriin manaa bahan, bakki dhaqan dhibe garree. Wanta hangaafachuutti dhagee Umari beelan nutti ammaate jedhan yaa Umari anis kanaafan ba'e jedhan yaa Abbaa Bakrii wal gaafatan jarri mee maaltu nu malaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Waan jarri ta'e kana yoon taa'e asabu kan duraan miskiinaa ture yoo waa dhabu humaatti hin fakkaatu duraanuu waan qabu yoo yaadatan garii qalbiin nama cabu yeroo rakkatu namni duraan waa qabu rabbi jecha bahee jiraatu haa gabu rabbuma kana kana ajaa'iba qabu nuuf barnoota ta'uuf sabrii jarri qabu kanaafuutuu qabu cal jedhee ilaalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Ahaa jara akkasitti jiru Abbaa Bakriif Umaree fuulleetti arganii nabiyyichi gaariin. Dhufan caalaan halkee sayyidil bashari gaafatan maal taatan natti maayaa jarree beelaan nutti hammaate yaa nabiyyee gaarii. Anis kanaafan bahe waa jabaatti amriin ka'amee sillachuu Umar yaa Abbaa Bakri fudhatanii dhaqaan qaban ollaa gaarii ummata ansaarii seenaa jaraa laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Ahaa mee kara isinaa ummata gaggaarii jara hireen tolteef qajeelcheef jabbaarii isiniif ani maaseenaa nama gaarii gumiidiin islaamaa kan hin qabne jaarii tokko kan gosti isaa min banii najjaarii rijaala rabbii tabbaayyuu balansaarii abbaa seenaa gaarii saahiba rasuulaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Abbaan Ayyuub ollaa isaaniiti manni isaa gaafa Yasrib dhaqan kan qubsiise isaa lubbuu isaaniin qabu waa tole haalli isaa baatii dheeraa tahan badhaate manni isaa ahliin isaa guutuun gaariidha warri isaa irraa jiraatu jaalalli rabbi isaa miidhagay khayrii isaa irraa baruuf tolaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caala. Wayita sadan jara mana isaa gahanii abbaan ayyuu fuulleetti jara argee dhufnaani gaafate maal taatan eessumaa baatani maaltu si mudate yaa rasuul amiine keessootti gammadaa dhufiiti isaani yaa abbaa ayyuub kanaaf dhufne jedhaniini achiin abbaan ayyuub yaasee imimmaanii yaan fidaa keessanii jedheen yaa rasuulaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Rifatee rasuulli waan ta'an hibnaaniif wayyaa rabbii kiyya salphadheeraani asiif achi fiigee yaasaa imimmaani na daddafi jedheen haadha ayyuubiini dura tamree fidee kaa'e fuuldura isaanii. Hamma jarri nyaatutti bilcheessu midhaani dafeereetti galee qopheessee finnaani osoo nyaanne duraaliidhaaf erganii beela hamaa achitti haara galfatanii galateeffatanii ni'maa rabbalaalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Hadiifni dheeraadhaan nan gabaabsihanii qe'ee abbaa ayyuubitti du'aa kadhatanii mi'aarra of alaallu yaa jamaa ikhwaani dhageessan waan tahan rasuulli keessani dhabaaf miti rabbiif jecha dhiisanii bahani gooftichi nu halqee nu kanansiifnaani gariin nama keenya of balleesse ribaadhaani horuu faraamaani of diigerra caalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Diiniin islaamaa kun isuma gaafa sanaa waamee gadabarsan yaa ummata sanaa duniyaa horatanii rabbiif jecha dhabnaan nu biratti akkam ta'e dubbiin akkas taanaan. Gaafii kana mee dura nafsi ofii gaafannaa muumintoota sanaaf kanarraa laallannaa diinii maqaadhaallee mataan bira dhimnaan minhaaja gurguddaa dhiifne irraa fagaannaan Hurmaan diin islaamaa nu keessaa godaannan maallaqa ribaatiin addunyaan fasaannan meeqamitti nasree argachuuf dharraana kam himne kam dhiifna ajab subhaanallah nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Rabbiin rahmata isaa keessaa nuuf arjoomu jennanni goosaatti lakkiin ijaaramu hakkiin rabbiin nurraa qabu eeggatamu hakkiinsaa wanti inni ajaje hojjetamu hakkiinsaa waan inni dhorkirraa dhowwamu yoos malee jennanni goosaatti hin argamu mana qabaleeti mitiin kireeffamu utuun hin ofimu dinnee ijaallaalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Diinii bareedaa kana eega rabbiin nuuf kenne yoo hayaata keenya isumaan jiraanne itti sabaruudha kullee waan mudanne yoo maalu ta'e akkaasiif achi hin jenne rakkachuun gufachuun kun waan hafan qabne sabrii xiqqoo dhabne akkan khasaaramne rakkina duniyaatiinis yoo qabamne rabbiin nu fura yoo diin irratti of qabne muumintoota walaa kan irraanfanne rabbiin nuuf haa kennu sabrii jaraaf kenne yoo seenaa qoranne ajaa'iba irra caalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Namni rabbiin biraa kajeelu rahmata akkuma dhaga'een badii irraa toobata hulaan tawbaa kunoo banaatti dhaabata shartii tawbaa guunnaan innoo nuuf raamata amri rabbii guutee tola isaa abdata namni rabbiin biraa barbaadu jennata haqqii rabbiin isarraa qabu beekkata haqqii rabbiin isarraa qabu beekkata kanaaf itti amanee amri isaa hojjata islaamaaf jiraata khayrii jabeeffata fuula rabbii dhaquuf hojii bareeffata yoo rabborii kenneef haraamarraa eeggata ulamaatti adeemee gaafatee beekkata qulqulleesse karaa rabbiitti kennata faqiira miskiinaaf kennee saddaqata gumaata rabbiif kennee badhaasa eeggata khayriin agadata akkam banne jalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa. Si kadhanna rabbi bismika laalaa nasriidhaan nu milkeessi karaan keetu caalaa.